hagama ka qulqulluu ta'e akkuma san immoo maaltu akkasitti dhagahame nu ibsiti jechaan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan nagaa jirtanii maashaallah rabbi sinirraa jaalatu keetti bultan keetti hortan isiniif haa ta'u gaariidha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shamar kafune kabajamtoota daawwattoota Aasha inda kadirtuuf jirtan jabaatan jira alhamdulillah galata rabbi. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenna arra meeshaalee nama qabannee dhufnee jira jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenna. Warroonni chaanaalii keenya kana afaaraa taatan subscribe jechuun gara chaanaalii keenyatti kottaa isin jenna. Warroonni maamila keenya taatan immoo viidiyoo keessaniif share godhaa isin jira. Egaa akkuma argaa jirtan kana meeshaalee baay'eetu na duubatti argama akka kaameeraa keessan seenan illee hedduutu jira jechuudha. Akkuma san maatiin isaanii dhufanii asitti abbaa manaatii fi maatiin isaanii hundi isaanii dhufanii meeshaa kana nurraa fudhatuuf as jiran jechuudha. Isaanis yaada nuu kennanii haga dhuma viidiyoo keenyatti nu wajjin turuu keessan affeerraa kenna isin jira kabajamtoota daawwattoota keenya gatii meeshaalee kanallee tokkoon tokko isinitti himna jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya. Kanaaf ammaan haga dhumaatti akka nu wajjin turtan affeerraa kenna isin jedha. Maatilleen yaada nuu kennanii yaada isaanillee nu wajjin turtan isin jedha. Kallattimaan gara yaada maatii fuudhititti seena jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa maatiin akkuma reef isiniin jedhe as jiran jechuudha. Maatii keessaa har'a dubartoonni illee dhufanii jiru. Dubartoonni illee yoo keessa eeyyamamaa ta'an yaada nuu kennanii akkuma san immoo abbaa manaatii fi obboleeyyan natti fakkaate nama hedduutu dhufee as jira jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Isaan illee dhufanii yaada nuu kennan jechuudha. Isin keessaa eenyutu dhufee yaada nuu kenna? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaanni keessan argitanii Egaa mee akkuma dhuftaniin egaa meeshaa kana obboleeyyan keessan ta'aa manaa keessan haa ta'u akkaataa isinitti ajajan maatiin keessan maal akka isinii ta'u sirriitti illee yoo beekuu baadhe isaan illee maal akka isinii ta'anii fi meeshaan kun illee akkamitti akka xalabamee fi amma immoo egaa dhuftanii meeshaa argitaniin booda maaltu akka isinitti dhagahame yaada keessan nu kennitan jechuudha. Yaanni nutti dhagahamee taniin jedhe baay'ee gammachuudha. Dalagaan isin dalaydanii fi hojiin isin hojjettanii argitanii nama kanaan onlaayiniidhaan walitti Wani sirreeftanii yookaan waliin dubbattanii raawwattanii dalagaa kana argitanii hojjettanii tiniin yookaan biyyattis ofis guddisuu fi yookaan ummatoota duuba jiruufis abdii akka qabdan argitanii nus isin abdannaa uummanni illee isin abdataa waan kana ta'ee fi dalagaan keessan baay'isee namatti tola. Of fuulduraafis argitanii milkii fi yookaan argitanii galata guddaa waan qabdanii fi baay'isee nama gammachiisa galatoomaa isiniin jenna. Egaa meeshaa kana yeroo kanaan dura dhageettan meeshaan kun hin galu jettanii shakkii keessa galaa hin turre maaliif namoonni akkasitti nama nyaatan jiraachuu danda'u waan ta'eef akkasirraa amma isin dhuftanii kana argitanii nullee yoo agartan maaltu isinitti dhagahame gammachuu isinitti dhagahame nu ibsame. Kun amma sirriidha namni wal taraa haa ta'u haala duniyaa tana baay'isanii wajji deemuun baay'isee taniin argitanii faayidaa hin qabu namni sabrii qabu wanna hundattuu hin gahu namni sabrii hin qabne immoo argitee dalagaa namni hojjetu san biraayyuu deemuu waan danda'uuf kana sabriin argitanii yoo cal'isanii ta'anii taniin obsanii tan kan jedhan taate waa hunda itti ga'uu ni danda'anii isinis nama argitanii rabbooma fi hookaan amaanaa rabbii kana ofirratti qabattanii hawaasa duuba jiruu fi ka amma itti dhiyaatee fudhatu kana argitanii milkii guddaan waan galchaa jirtaniif gammachuun keessan namatti dhaga'ama nutti dhaga'amee waan jiruuf uummata karakkoon hin jiru of fuulduraafis rabbiin isinii kadhannaa isinis rabbiin nuu kadhattanii dalagaan keessan kafiixa ta'uu isiniin jedha. Yaada nu kennitaniif galatooma. Egaa namni kun meeshaa nama lamaati keessan ka'ee nuti qaamni yaada kennitan kun. Kiyya amma kaanii yaada kennu kun Fatiyaa Sulxii jedhamti. Waan kana ta'eef isitu walitti hidheetiin akka dalagaan kun adeemamu kan taasise uummata kanaan walii galtee argitee wal arganii bilbilaanii kan jedhame amma hiriyoota isaanii isii hojjechiifte wajjin fudhachuu fi waan dhufeef gammachuu guddaadhaan maadhee dhufee jira simadhee kinu irra ga'ee dhaabbadheetiin yaada koo dabarsaa jira akka gaariitti jechaaf. Guddaa galatoomii sister yaada nu kennitaa? Meekootu gabaabsitii yaada nu kenni baay'eellee waan guddaa son ta'e. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa haga ammaatti dubartoonni baay'inaan dhufanii yaada nu kennine jechuudha. Dubartoota bakka bu'uudhaan namoota asitti obboleettii ofii kabiyyasii alaa jirtullee yaada isii meeshaa isii ka argite kana hagam akka irraa gammaddee fi meeshaan kun hagam akka qulqulluu ta'e akkuma san immoo maaltu akkasitti dhagahame nu ibsiti jechaadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan nagaa jirtanii maashaallah rabbi sinirraa jaalatu keetti bultan keetti hortan isiniif haa ta'u gaariidha. Fakkeenya uummataaf tahaa jiraadhaa jajjabaadhaa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa fakkeenya uummataa ta'a ijoollee keenya Oromoo ammallee guddadha amaanaa qabatan kana galmaan ga'a jechuudhaan yaada nu kennanii jiru jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Itti aansuudhaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa meeshaaleen kun akkuma isin hime meeshaalee nama lamaati. Yeroo meeshaalee nama lamaa kana yeroo isinitti himu jechaadha isaan yoo xiqqaate meeshaa tokko meeshaa lama qofa beekan jechaadha maaliif gama kaan hin sappireessi.
Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa akkuma argaa jirtan kana meeshaalee keessan haala kanaan ofii keenyaa feenee fi agaa dhumaatti hordofnee makiina irratti illee mootuu akkamitti akka hidhamullee ilaallee jechuudha. Geessuudhaan beekamna. Kun immoo waan adda nu godhu keessaa isa tokkodha jechuudha. Maaliif namni hundi haala kanaan ni geessa jechuun xiqqishoon ulfaataa wantoota adda addaatu jira jechuudha. Kanaaf egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa akkuma isin jaallattanii nu filattanii dhuftanullee amaanaa keessan fuunee galmaan gahaa jirra. Du'aa godha itti aansaan viidiyoon akkuma itti fufetti jira jechuudha. Viidiyoo laayik godha. Kun akkuma argaa jirtan kana. Itti dhufaniin booda argan qofatu jira jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Innis akkuma argaa jirtan kana TV standii kana asumatti mootu televiziyoona inchi 43 tu jira jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Televiziyoonni inchi 43 double screen dha jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Double screen qofa osoo hin ta'in double speaker dha jechuudha beekamaadha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Yeroo meeshaaleen dhiyaatu meeshaaleen tokko tokko saayiziin isaa wal qixa ta'ee modeeliin isaatii fi keessa isaatti garaagarummaa hedduu qaba jechuudha. Akkuma san itti haasuudhaan televiziyoona kana televiziyoona abbaa inchi 40 teessoo TV abbaa inchi 43 qabdi jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Haala kanaan bakka gamaa gamanaan kiisii haala qabuun akkuma san immoo diizaayinii akkuma isin internet irraa buuftee nu ergiteen haala kanaan hojjannee fi televiziyoona inchi 43 hojjannee fi jira jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Taasudhaan ammallee kabajamtoota daawwattoota keenyaa asitti biffee lamatu jira jechuudha. Control biffee lamatu jira. Control biffeen kun abbaa meetira tokko seentimeetira 60 jechuudha. Varnishiin qabee jira xiqqoosi haalli teessumallee gaarii miti. Kanaaf egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa meeshaan keenya haala kanaan hojjennee keessa isaatti illee mootuu haala kanaan hojjennee fi meeshaaleen adda addaa ulfaatan as keessa akka yoo galan akka jalaa hin cabneef jecha madardara isaa kan mukaa goonee fi jirra jechuudha kabajamtoota daawwattoota akkaatuma filannoo namoota hedduutiin haala kanaan hojjenna jechuudha. Kana bicha miti kabajamtoota daawwattoota keenyaa ammallee asitti akkuma argaa jirtan kana control biffee lama qabdi jechaadha. Control biffeen isaanii wal fakkaataadha jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Taasudhaan ammallee doolaaba meetira kasilsaa tadarraabii kan hin qabneen lama qabdi jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Meetira kasilsaan isaanii kunillee akkuma argaa jirtan kana bifa baay'ee qulqulluu ta'een ogeessa keenyaan hojjetamee fi xumuramee fi haala kanaan iddoo keessatti mootuu iddoo uffata itti daradaratan qaba. Keessan immoo mister kiisii mistira lama qabdi jechuudha. Haala kanaan qulqullinaan hojjetamee fi xumuramee fi mana isaaniitti akka galuu fi meeshaalee kan isaan illee fe'achuudhaaf qophaa'anii jiru jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Kun akkuma argaa jirtan kana asiin immoo uffata itti cabsanii kaa'aniidha jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Maatiin immoo akkuma argaa jirtan kana asiin kaameraa keessatti argaa jirtanii laalaa jiru jechuudha. Viidiyoo isinitti hin dheeressu jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Televiziyoona moodeelii isaa 260 ta'e haala kanaan maannoo firiijii moodeeliin isaa 260 ta'e maarkiin isaa jechuudha. Firiijii 3 ajajanii jiru jechuudha akkuma argaa jirtan kana. Obboleeyyan 2 ajajee tokko mootuu keessa surprise dha eenyufa akka kennamu gammaa nutti himne nullee isaan bilbilaan keessa naasa'uu danda'u jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Nu bitaa dhiyeessaa nuun jechuu malee ebaluuf akkasitti kennaa hin jenne isaan keessa naasa'anii jiru waan ta'eef jechuudha. Egaa meeshaaleen akkuma isin argaa jirtan kana fakkaataa kana bicha miti kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Miraa yookiin tasriyaa jira jechuudha. Tasriyaan akkuma argaa jirtan kana kunoo teessoo qabdi jechuudha. Iddoo kosmoo adda addaa kaa'atan kiisiiwwan 6 qaba gamaa gamanaan 3 iddoo keessa tokko kiisii 7 qaba jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Asitti immoo fuulleetu galaa fuulleen isaa ammaaf hin gaxamamne. Egaa kana fakkaata isin jira kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Itti aansuudhaan hiriyoonni Fatiyaa fi hiriyaan isii takka eelee booksii qabanii eelee booksii illee haala kanaan binnee fi dhiyeessanii fi jira jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Meeshaan har'aa qabannee isin dhiyaanne kana fakkaata. Gammaat nu wajjin turuu keessaniif guddaa galatoomaa. Inni biraa warroonni meeshaaleen keessan hagamma ajajamee akkaataa orderiitiin isin hin bahin orderii maa keessanii isin baahna dhiifama nuuf kolchaa isin jenna. Inni biraa mootu warroonni keessan dhuftanii akka nu jajjabeessanii fi gammachuu keessan ibsitan asumaan maqaa chaanaalii Ashaan Dakka Dirtuuf jedhuun isin galateeffachuu barbaada. Isinis galatoomaa jajjabina keessaniin argine jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Meeshaa namaa binnee mana namaatiif galchuuf asii miti Oromiyaa keessa asii haga Wallaggaa deemuu sadarkaa akka geenneetiin hin jenne jajjabina isin nu jajjabeessitan
gooftanii ni jechuudha. Ammallee nu jajjabeessuun keessan akkuma itti fufetti haa turu isiniin jenna. Nurraa ka eebgamu amaanaa keessan akkuma fuuneen galmaan isinii ga'uudha. Amaanaan immootu ulfaataadha jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya. Osoo haadhaaf abbaan isiin beekne osoo obboleessi isiin beekne osoo mootu abbaan manaa isiin beekne meeshaalee kana haala kanaan bitattee mana isiitti yeroo galfatu isinillee gammachuu guddatu itti dhaga'ama. Haa ta'u garuu nuti amaanaan fuune nuuf ulfaataadha jechuudha. Kanaafus nullee umrii nu dheeressee akka meeshaan amaanaa namaa kana galmaan geenne jennu du'aa nu godhaa isiniin jenna. Ammaan xumuree jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.